Ustaz zirtuu dhugaa rabbii ani baay'een si yaadaaf foonaa koo. Haal nu yaaddana boyga gooftaa fudhattani. Gooftaa eessa fudhatte mata fudhatte hila fudhatte na dhibee bar. Awazar. Miidiyaa makanarraa nama akka keessanii kan namuma kudhan utuu qabaanne bakka nu ga'a ture akka sabaatti. Annamaan tokko ani fatu yoo har'a shaadaan qabadete sumaan qabsaa bar minaa gabbaan. Wata kan maaltu naan gee. Yaa dhugaa. Tiin guyyaa tokko jecha namaan jedhu amma miidiyaa kanarratti dhufee sini guyyaa tokko nama dhuunfaarraa waa dubbatu argees dhagees hin beeku. Dhugaa rabbii. Namaan tokko. Amma maattan guyyaa nama dhuunfaarraa yoo dhibillee dhimma biyyaa fa'aa dhimmoota garaagaraa fa'aa dhimmoota amantii irra guyyaa tokko sini nama dhuunfaa dubbatu dhugaa rabbii nagarra. An miidiyaa kanarraa baay'ee isin dinqisiifadha akka gootu dhugaa rabbii baay'ee tokkoon isin dinqisiifadha. Maatu ashiru na jirra akkami jirta barnoota itti lallabaa si dhorkan eega gara islaamummaa dhuftee eegas deebite lallahulii waan takka hojii deebuun jiru bar faman zuhzi anin maal jiran isa maali nama takka utaqaa minannaar jaan tokko ni beeytanii jiran isin abaa sulta warra achi seenachi dee namni nu bira dhufe ulii waldatti hin deebu beeyta amoo paastar akkasitti lallabuu ture cufa bakka amoon samoona waan inni jedhe dhageettanii abumuwaas ani amma booda namarratti illee duulu namallee waan jedhu akka inni aadaa ta'e maaliin arge erga seera mootummaan Dubaay namni tokko nama tokko fannisee suuraa isaa nama qeeqee maqaa nama balleessee yakki isaa adabbiin isaa hagana seerri kaayamee jedhe inni as deebi'ee of qulqulleessuuf ani amma booda waa'ee amantallee dubbadhu waa'ee namallee dubbadhu namni kenna immoo amoo rabbi qajeelche amoon akkasii inni immoo araada sammuu namaatirra hojjeta amma kana namni tokko hin beeku ani garuu nama gaafa dhufe waan tokko dubbadheera waan tokko dubbadheera lakki har'aa miti engadda hin dubbanneeti laa dhugaa rabbiin waa'ee nama tokko waa'ee amantii waa'ee nama dhugaa rabbii tan erga guyyaa sanaatii miidiyaa kanarratti dhimma ofiitiin ala kaasembi. Laa nama qeequu waadaan seenne ati hin gadda. Yaa seenera garuu qeeqeeraaree nama hin qeenne bara. Barreen qeetu gaamma hin qeetu jedhee bara illee. Maal godha? Samaal qeequun nama godha bara jechuun waa takka bu'aan qabdu. Ama. Wallaahi. Amoo gaafa jalqaba wal arginu ni yaadatte yoo ta'e yoo dubbiste maali jette si kitaaba isa keessa maaltu jira jette. Yoo gadi fageessitee dubbifte sammuu kee dhabda yoo dhiifte hin rakkatte moo hin maraatte jette mee jecha saddaa jee rabbii jedhi har'a eessa dhaqe kitaabni sun mee ani noormaalii ani akka hiriyaatti akka nama gizeesan sisimateetti kitaabni kami kitaaba wangeela ka maal qaba sultaan arkeera laafate baa wal qorra haate baa nama gara qoy sultaan bar nama gaarii tokko nama garraamii miidiyaa irratti nama dubbanni suru eenyutu dubbii si barsiise singoo miidiyaa irratti ati barsiisuma har'a si arginaan dubbiin naa dhufe ani amma Abuu Mu'aazin daawwama isaanii dhageeffadhe fuula isaanii arginaan gammadee dhufe laal gaafa san waan ati jette mee naa himi rabbii jeeti mee irra deebi gara citteen hayaatu shaadaan qabatini jechuma san qofa irra naa deebi laa abuura keessa hin jiru ture bara sana. Wareedaanis. Nagaan isinii baatu. Yoo jedheen kafaraa dhiisa yoo jedhee waan kafaruuf hin ta'u. No. Abuu Mu'aazi sultaan kun jechuudhaaf lafatti dhugaa rabbii waan tokko hin dubbatu si gorsaa jechuun bakka sheeka jechuun bakka gaafa darbu bakka. Ati nama guddaa kanaaf ati ka rifeensa akka keetii dheerinse kanaaf jetta daa'imni amma dhalattu haasawaa dubbataa dhalatti. Bara feetinaa keessa jirra. Yaa isuma itti bari hin dubbatu dhugaa rabbii lafatti illee badaa namaa wajjin isa namni ammallee na dhaggeeffata malee hin dubbatu inni bar waan jechuma ati dubbatte sana irra deebi'ee alaalchee si gaafate ammayyi. Jecha sani malee amma dubbii ani maal amoon beeytami namni si simate. Amma waldaan Dubaay ni jira waldaan. Ni jiraami. Hin deemtu. Nan deema yeroo tokko nan deema yeroo tokko garuu hin deemu. Garuu yeroo sitti OM masjiida dhayitee bishaan fa'aa dhugdee dhiqataan jedhe. Dhiqatu. Haaraan shigiraalle bishaan masjiiduma dhugaa wal dhugaa shigiraalle. Hin dhugaa. Haatan akkasii biyya kana. Haatan. Masha Allah sitti tolte dhiise amantiin amantu qinati.
Yaa araani waa'ee amantii namaa abbaan barbaade waan barbaade tamanee dhiisee ara waa'ee amantii namaan dur keessaa badi'a dur. Maa agartee kun achi taa'ee rukutu wallahi. Hin beeyta gaafa islaama keessa guyyaa baatii hanqamta akka turte isa? Baatii ja'a? Yeroo duraa sana yaa baatii saddeet wayii ture. Torba ja'a hin beekan. Saddeetan ture deebi'ee torbee lama deebi'een torbee lamaa booda ammas ittan deebi'ee ammas deebi'ee ji'a akkasitti. Wallahi yeroo 70 mallee yoo deebitee masi qe'ee balle nuti kootu aslim la dhugaa kana booda amantii keessa olii lakki olii gadi deemuu miti yoo kenna bal'aa dhaqee dhagafeetti keessa deebii. Bootaan ta'e kursiin ta'e akkasuma jirti bar. Yoo waadha akkuma waa yoo xiqqoo. Amo kenna ko VIP leen qabuun argine imaama qofatu fuuldura salaattille rakkoon qabu kuni golli ciitillee jirtu masjiidallee seennee si garsiifne namallee si barsiifne. Akka namoo deessoo taane amma jechuun argeera gama hundumaayyuu argeera dhugaa dubbachuuf argeera. Waa'ee sakanaallee namnillee na gorsuu nan barbaachisu naan. Hunda isaayyuu argeera waan ta'eef kamtu akka sirratu kamtu akka sirrati kamtu maal akka qabu hunda isaa bareeraan dhugaa dubbachuuf eenyuun na gorsuu hin danda'u natti mullee hin danda'u. Awwalee musammaa biraa dhorke immoo. Biyya kanatti immoo waan baay'ee dhugaa dubbachuudhaaf nageenya jechuun biyya kanatti amma Arabni irraa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh siin jedha kiristaana taatee musliima taatee dhimma kee qabu gaafa biiroo tokko keessa biteessu biiroo sana keessatti dhufee salaamtaa si gaafata lafa kam gaafa inni pulees lafa kamitti dhufee bakka dhugaa dubbachuuf jaalalli tokkummaan nageenyi isaan ilma namaadhaaf qaban very amazing dhugaa dubbachuuf baay'ee amazing dha. Ani nin jaalladha natti tola nin kabajee waliin jiraadha amantii koos kabajadhee amantii namaas waan jedhu ammoo beeke waan jedhu akka islaamni tokkitti waa arrabsaa jantaan takkituma tanaan hangalee gaafa islaamni Yesuus ergama takkitti san jechuu malee waan muqoran jiru hin arrabsa jettee hin arrabsettee yaadda kaleessaa sarraa islaamni Yesuus akka gartee ijoolleen kiristaana mana himaata arrabsitotte. Keessattuu biyya kanatti immoo dhugaa dubbachuudhaa fi Isaa'inaan kabaja isaan qabanii keessattuu warri Sooriyaa kuni akka jechuun dhugaa dubbachuuf baay'ee kan keenya baay'ee miidiyaa irraa bari waan meeqa gochaa oola fayyibachuun waanuma meeqa godhu hundumtuu inni gabaas inni gabanaas boca malee sirriitti beeku. Wanti isin koo waaqummaa masaatti amanuu diddani malee bara kabaja qabdu gooftaa Yesuus Kiristoosiif kabaja guddaa qabdu waaqummaa masaatti hin amantani malee. Ati amma jecha Yesuusin nabiyyi jechuu san immoo gooftaa jechuun dhabdan jette. Waaqa gooftaa miti gooftaan yaa hundumtuu gooftaanii bar waan nama muraasa irratti aangoo namaa kennamudha. Waaqayyo mee Yesuus waaqayyo jedhee sultaan. Waaqni koo samillee waaqa jedhama bar. No waaqan jenne kaan sultee ani waaqan jenne sultaan waaqayyo jedhama. Laali amma waan siin galintu jira. Ati yoo gooftaa dhuguma gooftaa kun inuma jedhanii nama kaanillee mudiiran beektaa mudiirillee gooftaa beeki. Kanaafuu ati nama si hoogganu tokko yookiin ati amma fakkeenyaaf qabeenya qabdu tokkotti jawwaala keetti bilbila kee kanarratti ati gooftadha. Amma marrabbu haadha jawwaala yoo siin jedhan ana yoo jette abbaan gooftaan silkii kana eenyu yoo siin jedhan ana yoo jette inni ma dandeessa. Gooftaa jechuun sayyida jechuuma rakkoo miti. Gooftaanu jenna bar gooftaa Yesuus gooftaa jechuun sayyiduma jechuudha. Kuni rakkoo maal qaba? Kana jechuutu islaamummaa si dhabsiisaare. Sultaan Alkeer jirtanii naguma fayyaa keessanii hin dennaachuu. Gatiin birriitiif gatiin daayimandii tokko. Innaa dhugaa dubbachuu fi baay'ee si kabaja. Ulfaataa gatii isaatu. Yoon du'e qofa malee lubbuudhaan jiru kabaja isaaniillee na biraachuun kabaja isaan na biraa qabaniif jaalala isaan na biraa qaban yoon du'e malee otoo hin jiru dhugaa eessumattuu nagadhu galatoomaan isiniin jedha. Waaqayyo nama akka keessanii nuuf akkasuma dhugaa dubbachuudhaaf nama ogummaadhaan miidiyaa kanarratti gamaa namaan adeemne tokkummaadhaan jaalalaan oromummaa gidduuttis ta'e wanti gidduus ta'e dhugaa dubbachuun baay'ee isin kabaja ulfaadhaan jedha.
Abaazar Faayyuu kun ammoo ustaas Abaazar Faayyuu TikTokii dur badaan beekan turan dhiyoo makan erga waggaa tokkooti as baabba feebesii ta'anii lafa taa'anii bar nutti dubbatanii. Dur sultaan qofaan rifeensa qaba kunoo Abaazarri sitti dabalame. ila nama ol seene kana dubbisaame ustaaza lallabachuu jedhe naf fakkaate. Kami? Ennoo kaasa Yusri. qabachuu barbaada jedha. Eenyu? Kama Abaazarri gadii kana. Yusri moo maal jedhe? User. Yuzariin kun shaadaa qabachuu barbaadadha. Urjiilleen as jala yooma Abu Mu'aaziin argu hidhachitaa jetti waan akkasittuu mooji urjiin. Urjiin haafisiin wal keessa jirra bar. Na jaalatti. Ni jaalatti. Yuzariin dubbisaame. User. Muuchirra jira. Sultaaniin guddisaa. Muhiiti irraa baay'ee qaaqaata ol nabaa saaraa ture. Kaachuu danda'a malee diraamaa miti. So dhugaasiin hin jedha. Egaa akkamitti akka isin hubachiisoo hedduunaa garuu abbummaa sotuu Itoophiyaa galan akka isaan deemanii wanta kana adda baafatan nan beeka. Akka isaan dhugaa moo dhugaa miti sirrii moo sirrii akka isaan dhagaa ilaalan nan beeka dhugaa. Mee warri Itoophiyaa keessatti immoo deemaatii chirchii araaraa kana deemaatii ilaala ija keessaniin isin iyyuu deebitanii dhugaa bahuu dandeessu. Dhugaa rabbii isin hin jedha. Deemee hirmaachaan ture fakkeenyaaf anammaa waggaa 5 dura deemee hirmaachaan ture yeroon biyya jiru heddesii illee hin deemu. Diraamaa miti baay'ina achi keessa kan dalagamu diraamaa miti kanan argechuun Amoo gaafiin si gaafadhu namni sun fira keetti kan achi fayyee argite sun fakkeenyaaf nama tokko qabee ani isaanii walii galee qabee kamiila lafarra harkisu kan akka cabee ta'u harkisee fiduu danda'a. Ati garuu namni fayyee sun fira keetti kan dhukkubsatee lafa galee miilli isaa irratti laamshee fira keetti argitee hubattee dhugaa ta'u itti amante. Dhugaa dubbachuudhaa fi mucaa daadaa kiyyaa tokko ture. Mucaa daadaa kiyyaa suni balaa konkolaataadhaan adaadaadhuma kuduukaa biyya giddaa jedhamu irratti konkolaataadhaan miidhamanii lachuun isaanii nama meeqa biraa du'ee lubbuun isaanii hafee achi deeman dhugaa dubbachuudhaaf. Qaamni gar tokko pirelaayizd ta'eera orreedii hojjechuu hin danda'u. Achi dhaqee garuu orreedii qaamni isaa sun achi dhaqee kadhachiifatee galee torbee tokko booda dhugaa rabbii qaamni isaa sun guutummaatti deebi'ee fayyee intinaadhaa sireedhaa barsiisaa ta'ee mana baankii galee mana baankiiti dura barsiisaa ta'ee barsiisummaarri jijjiirratee baay'ee barumsa danda'a mucaan achama mana baankii galee jira siree jira jechuudha dhugaa rabbii kana waan mani jaan beeku. Abuma hirkolaa ani mee sinittan hima dhugaa rabbii ila miidiyaa irratti hin taane deemaatii rakkoon qabu soba ta'ee sobattanii galtu dhugaattanii galtu mee deemaa guyyuma tokko na achitti qoban dirqama wanti kana isin gochisiisu mee deemaa guyyaa tokko ilaalaa deebi'aa sun dhugaa isin hin jedhu. Amoo ani waasin jedhu an deemee raayye si yaa'imu. Nagetta. Itti fufi Bilaal. An deemee rasiima. Argeeralle. Namoota nummaa isaanii duubaan qoratanii paasteratti dhaqanii himanii maqaa nama sanii maqaa isaa akka yoo dubbatan akka waan rakkoo inni keessaa qabu san duuba itti himanii dhibee namni sun qabu ilma inni qabu abbaa manaa maalii haadha manaa qabaate himanii akkasitti yoo himanii namni sun ammoo akkamiin rakkoo kiyya kana beeka jedhee haleluuyaa jedhee uttaala ka qoratu ka biraati ka himu ka biraa itti himan ka biraati kana irraa haffazee yookaan sammuutti qabatee itti dhufa jechuudha dura keessa qoratame jechuudha keezii kanaan akka wal gowwoomsuun irraa beektaa. Garuu nama hunda miti. Namoonni fakkeenyaa fi waan atama waan ati jetteef siin jedhe seenaati ilaala waan ati jetteef. Yaa wantoonni yeroo fakkeenyaaf amma raajota sobduu kan jedhaman ni jiran. Isaanii yeroo baay'ee dhuguma wanta asirratti isin deeggaran kan maqaa namaa funaananii seenaa namaa qoratanii raajii dubbatanii namaaf sobanii ergaa sobaa dabarsuudhaan namaa kadhatanii fuudhiidha sani kun gara qaban. Kun dalagdee inni qaban intalli godhe lamaan gootanii ta'a. Ayyee Abaazarri. Galatoomi kanu. Ma ustaas maa wal gurraa. Okay, ustaasa tokko tasiina qoraa jira inni akkasidha. Okay. Ustaasa wayii tokko duukaa galla. Itti lallabadhu. Mimmi dubbisaa namni biraallee osoo isin hin dubbisin bahe. Mimmi dubbisa. Mimmi koo.
Mimi ko dhugani Yesu. Bilaalin sobdanaan jedhaa jirti. Dhugaan Raajiin dhugaa. keenya dhugaa dubbatti. Nagaan tura bakka nyaata fabooroo jinsee na waan ta'eef. Baasari maqaa kana immoo sirreessi kama. Yesuus hin jedhu malee Yesuus Waaqayyoodha. Yesuus Waaqayyo mitette Yesuus Waaqayyo madhaabii fi shittaa bullatu galgala kana abjuudhaan malee. Amen. Maqaa sirreessi. Okay. Awazarri fudhate. Nagaan bulaa hundi keessa. Nageet. Waan isiniin kabaja hundi keessa baay'ee isin yaaddaa bulaa. Okay. Ayya nageet. Okay. Waan amantii kana qeequun barbaadu kanaaf. Warra si Mimi dubbisa ustaaza Mimi. Gizee garee wangeelaa dheeyte inge foon biraa uffatta. Abu Muaz Mimi dubbisa. Mimi. Yoo shaadaa deebite asumaan namaan hikaa gootanii buutanii. Oh, hin deebitiin shakkii qabdi. Mimi. Abeet nagaan kun fawaye. Amen. Walumaanuu si haa bayyatu. Gifti akkamatti na foonii fi afuran nagaa. Kana eebbifamu baay'ee mana taakuuti. Maa sagaleen kee gadi bu'a ka dimsi. Waaqayyo haa eebbifamu waan nagaa kuutii isin nagaa dhaayii. Nagaa qaba nagaa qaba obboleettii baga jiraatteeti. Fayya qabdu. Ani nagaa galata Waaqayyo. Maa hin nyaanne sootiin kan kee hin jiru bar. Aara nyaadheera akka ajaa'ibaatti tarii. Aara Ta'uu danda'a. akkas kun amma dhufe soo dhaga'amaa haara sagalee. Ayirfooniidha malee sagalee qoomte jechuu barbaade. Haadha abbaan kee nagaa? Nagaadha galata isaa. Lubbuun jiranii? Maaliif barbaachise gaaffiin kun? Inni eebbifna kaa. Hundi siifaa dheeraatanii. Woy yoo boqotan jenna. Maa wal gaafachuun maa tiktook waan dhufteef tiktook wal barataniituma. Ishee dhiisee haadhaa fi abbaa kan kee. Abbaan manaa nagaa? Maalidha waansa? Hin boqotee biyya itti asalfattu. Lakki hin boqonne akkaasaati. Akkaasa. Hunno haadha abbaan hin jiranii haadha abbaa dhiisna. Okay tole. Kiristaana mi'ati? Moo Islaama moo Pheenxee moo Waaqeffata? Ani duukaa buutuu Yesuus Kiristoos. Maaliin duuka buuta? Kunneen maaliin duuka bu'u? Amma fakkeenya ani duuka buutu Abiyyiiti. Abiyyi duuka deema. Okay, ani jechuun Abiyyi muummee ministeeraa kiyyaa biyya tana Itoophiyaa bulcha jedheetiin duuka deema. Paartii badhaadhinaa jedhee. Maaliin Yesuus duuka buutati? Kaayii Yesuusii fi Abiyyi moo maaltu tokko godhee? Afaan tokko duuka buutuudhaa jette Yesuus duukaan deemaa jette. Eeka. Haati manaa kiyyaas yeroo gadi na duuka deemti. Ani illee si duuka deema. Inni kan fooniiti ka? Maa ka sibiilaa jira Mimi? Ka afuuraa jira. Ka afuuraati? Yaa. Akkamitti afuuraan nama duuka bu'an? Afuuraan nama duuka bu'u otoo hin taane hojii afuuraan gaggeeffamaniitu waan qulqullaa hojjetaniitu nama qulqulluu sana fakkaataniitu lubbuu ofii oolfatu badinsa jala. Hayyee bagee Yesuus baradde. Pheenxee moo Ortodoksii? Lakki ani Pheenxeedha. Pheenxee kitaaba 66 66 sana ni qabaanu. Ani Pheenxeedha siin jedhee barra. Pheenxeen kitaaba matsaafa qulqulluu 66 Ortodoksiin 81 Kaatolikiin 73 qabdi miti? Akkas. Kitaaba 66 kanatti amantaa dhugumanati? Akiid. Dhugaa? Yoo keewwata tokko sii dubbisee keewwata kanatti fudhatte boruumi amma boruumiti. Nigee boruumiti. Galgala kana kiristaanummaa si wajjin Yesuus goofta jedhee fudhadha. Yoo ati fudhatte keewwataan sii dubbisu kana. Hin fudhattaa? Maaliif hin fudharee silaa fudhee kannaa ta'u? Wangeela hin fudhattaa jedha seerummaarraan kan mul'ate waan caaffanni qulqullaan hundinuu Phaawulos gaggeessaa hafuura qulqulluutiin barreeffame jedha. Bakkaan sii dubbisu takkaa bakkaatti sii dubbisan. Amma fakkeenyaaf quraanni kiyya bakka takka keewwa tokko baaftee udaan nyaadhuu jedha jette si duratti nyaadhee si garsiisa udaan. Ati wangeelli kan kee akkana ta'e yoo siin jedhe hin goota. Eeyyee. Eeshi wangeela biraan qabdaa?
Amma biraan qabu garuu. Amma si dubbisanii yayye. Ishi. Hayye. Yo ani peentu mongil na bira fudhattu argine bira basirri hin fudhatan. Amma nama fudhadheettee miti amma fudhattu dhaggeeffadha. Gin garuu as keessatti wanta si hubachiisu. Mee koppiliin kitaab godhaa ka koppiliin kitaab godhaa harkaan. As keessatti wanti Harkaan si koppiliin kitaab godhaa nu qaqqabaadha. Wantichi suni wanta Kiristoos irraa adda na baasudha yoo ta'e haa hafuyyuu malee. Waan wangeelaati bar dubbi wangeela dubbi Yesuus amma fakkeenyaaf Yesuus ani ilma Waaqayyooti yoo jedhan fudhattu. Ani harki kooyyuu Waaqayyotti adda na baasa taanaan ofitti kutee gata. Dubbiin asirra caafamte kun dubbii Waaqayyooti mi? Dubbii Waaqayyooti. Waan asirra caafame hundi fudhattu. Harki koo kun Waaqarraa adda na baasa taanaan kutee gata. Iji kooyyuu Waaqayyoorraa adda na baasa. Waa'ee bar waan matsaafni Waaqayyoon adda si baasa? Hin baasu. Kanaafuu waan asirra dubbisu kana amma fakkeenyaaf yoo kana jedhe Yohaannis takka kana jedha sagalichi jalqaba waan hundumaa ture sagalichi Waaqayyo bira ture sagalichi ofiisaa Waaqayyo ture yoo jedhe waanni kun hin fudhatamu fudhatu. Hin fudha. Okay waanuma kanaatiin si dubbisu deema. Amen. Akkasaanaan olii galle. Okay wangeela Yohaannis boqonnaa 5:30 si dubbisa dubbii Yesuus. Okay. Dhaggeeffadhu inshallah. Dirti keessan silaa hun dhuftu bardu. Ati anumarra shaadaa qabattu mimmitiyya teenya duraanuu. Mustahil. Inshallah. Engarta. Okay, wangeelo Yohaannis boqonnaa 5. Akkamii haasoftii wallahi mustahil jette. Eega. Haye. Kana Qur'aan qaraasuun nama ndi war ijoolleen biyya Arabaa turte. Jaruma kaan malee. Okay, hofoo fayyadu miyaana. Get the pant short beard. Okay, akkana jedha si dubbisa. Akkana jedha dhaggeeffadhu. Yesuus akkana jedha. Yesuus itti dabalee. Garuu kan ajaa'ibe dhiifama wajjiniin illee jechuudha. Iddoo biraatti illee wal argine waliin dubbanne irra si wajjinii. Geen ani waan na dhibe maaliif dhuftee jettanii maanan gaafanne isin. Badii dhayya kana si gaafanna hin gaafa. Maaliif dhufte? Ani waaniif hin dhufe waa'ee si waldaa araaraa irratti diraamaadha jettanii dubbattaniif hin dhufe obboleessa keenya Abduu moo maal jedhu isaaniitu diraamaadha jedhan. Ammoon paastara ofiifuu haasaa deeme sani hote kaayee sani. Waa'ee okay waa'uma ati raajota okay waa'ee kana raajota ni amantaa miti. Ani Yesuus malee raajotan amanu. Kana fa'aa raajii masaratitti amantaa? Ara Yesuusin hin amanaani raajii masaratitti amanu leessisatti amanu. Kana dhiisi mas lallatu. Kana itti amanuun illee ani Yesuus hin amananis. Diraamaa waan isaan jedhaniif diraamichi akkamitti akka ta'e beekuu isaanii isaan beekan sanaanis baruu barbaadeenis. Akka diraamaati ani siimu. Okay, arra konkolaataan gartee fakkeenyaaf harmee teetiif ati konkolaataadhaan deemuu jira gara Finfinnee. Konkolaataan isiniin garagalee harmee tee miira caccabsiti. Harmee tantee waldaa araaraa geessita moo mana yaalaa geessita? Gara isa caaluun geessa. Garam geessita natti himi? Waldaa araaraan geessa akka kootti. Kanaafuu wartee caccabe hin geessitu jechuun mana hakimaan dhayitu jechuudha. Jechuun mana yaalaa hin geessu jechuu gootuun taane paastaroota hedduu warra dhukkubsataa jiraati amaanee mana yaalaa keessa algaarra kana guutanii jiran kiristaanonni maaliif waldaan dhayine maaliif mana yaalaa ta'an? Egaa kadhachiifataniirus ta'uu danda'a garuu yeroo qormaata isaanii paastara waldaa paastara ayyaana wal caalaa maal mana yaalaatii godhan? Ayyaana wal caalaa namni yookaan amantii wal caala. Okay, amma fakkeenyaaf ayyati wangeela kana ati amantee jirta? Ayyan. Akkan amanin wangeela irraa ragaa sii kennu? Maaliif akkamitti anan amani? Akka ati amantuun ta'in siifin kan na qoy. Akka ati amantuun ta'in. Okay, go ahead. Okay, sii kana wangeela Yohaannis boqonnaa 12 qooti. Yo kiristaanonni biyya lafaa jiru akkan amanin sii kan atu akka amantuun ta'in ragaan sii kan na qoy. Wangeela Yohaannis kannaa 12
Yuwaxaxiina mee warraddana jala waan dubbadhu nan beeka annan gorsina. Okay, Wangelo Yohanis boqonnaa 14 lakkoofsi 12 akkana jedha. Hanqa 14 si dubbisa tole dhaggeeffadhu. Akka ati Yesuusitti hin amanin boqonnaa kana dhaggeeffadhu. Kanaatu kiristaanota akka hin amanin boqonnaa kana jala baasa. Akkana jedha Yesuus Kiristoos. Wangelo Yohanis boqonnaa 14 lakkoofsa 12 hanqa 14 si dubbisa. Dhaggeeffadhu qaceellotti immoo akka ati amantuun ta'e Wangeelli boqonnaan kun naaf adda baasee jira. Tokko akkana jedha dhugumaan isinitti hima. Namni anatti amanu waan ani hojjedhu hundumaa hin hojjeta. Ani gara abbaa waanaan dhaquuf kana irra kan caalu hin hojjeta. 13 Abbaan ilma isaatiin ulfina akka argisiisutti waanuma isin maqaa kootiin kadhattan hundumaa naan raawwadha. 14 Waanuma tokko isin maqaa kootiin yoo kadhattan ani naan raawwadha jedhe. Eenyu jedhe? Yesuus. Okay, akkana jedhe. Dhugumaan isinitti hima jedhe. Dhugumaan isinitti hima. Namni anatti amanu waan ani hojjedhu hundumaa hin hojjeta jedhe Yesuus. Dhugumoo soba dubbate? Dhugaa dubbate sobeen beekuun. Okay, ati Yesuusitti amantee? Yaa. Waan Yesuus raawwatu hunda hin raawwatta? Yoon akkasaatti amanaan hin jenne didde dhufe waan amanuu jechuun yaani amanuun bar garaagari amanteertaati Yesuus akka jedhe dhugumaan isinitti himaa jedhe mimmi namni anatti amanu maannim sa'u namuma fedhe haa ta'u anyone namni anatti gooftaadha ilma waaqayyooti isa duukaan boodee Yesuusitti amanu waan ani raawwadhu hundumaa hin raawwata jedhe. Ati Yesuusitti amante moo amanne? Yesuus qulqulluudha kaani ani akka inni qulqulluu amane. Ani waaqa jedhee Yesuusitti amanu. Ati Yesuusitti amantee? Amane ka isatti amane. Okay, Yesuus akka jedhe namni anatti amanu jedhe mimmi Yesuusitti amane. Namni anatti amane waan ani hojjedhu hundumaa hin hojjeta jedhe. Hin hojjettaati waan Yesuus hojjetu. Akka inni qulqulluu ta'etti yoon qulqullaa'e wanta inni hojjetu nan hojjeta. Hin amanne barra keessatti jira. Hin amanne. Hin amanne mi? Leeshin amanne. Amane jedhi ka mee amane jedhi harka kol qabu yeroo amaneera jedhi. Wande amaneera leeshin amanne. Amaneera jedhi mee. Amaneera ani Yesuusitti amaneera. Okay, hayyee eega amante Yesuus akka jedhu namni anatti amanu waan an hojjedhu hundumaa hin hojjeta jedhe. Hin hojjetta? Yesuus jedhe garuu eenyumtu akkasaa hin sobee jedhe naan jette hin sobee. Okay, hin hojjetta? Yoon qulqulluu ta'e akkasaatti hin amanneeka amanteerta isin jedhe. Ati koo dirqama jechuun wanti ta'e tokko jira miire wanti isiif hin galleetu jira wanta isiniif hin galleetu hin jira naaf kotta. Maaltu nuuf hin galleen? Wanti isiniif hin gallee Yesuus kun qulqulluu eenyu akkasaatti kan hin jirreef kan hin jiraanne. Namni tokko ammoo dhugumaan qulqulluu akkasaa utuu ta'e wanta inni hojjete kan qulqulluu akkasaa siin hin jenne akka jedhe namni anatti amanu jedhe. Ati Yesuusitti amane jetta. Namni anatti amanu jedhe namuma feete haa ta'u namni anatti amanu waan ani raawwadhu sin raawwata hundumaa jedhe. Ati Yesuusitti amantee naan eeyyee naan jette waan Yesuus raawwatu raawwatta eeyyee naan raawwadhu hin raawwadhu. Yo sitti mee bar. Abaazee rafaan kun isinii galaa? Tokko an jiru kana. Sultaaniin dhageessanii afaan akkana maal jechuu? Namni silaa itti amane waan ani hojjedhu hundaan hojjeta jedheemi amantee yoo taate hojjetuu qabdi. Takka Yesuustu kijibe, takka wangeelaa kijibe, takka Pheenxee kijibe. Sadeen kana keessa eenyu kijibe? Akkas. Hojii sana wayitasee hojjechuuf eenyumtu akka Yesuusitti qulqulluu ta'een argamu. Urji eenyu mimisha. Ani wangeelaa sobe jedhee namanu. Wangeelli ni soba? Araan sobu. Yesuus ni soba? Hin sobu. Pheenxeen ni sobde immoo hin sobdanii nama sobuu danda'a hin dandeessaami? Nama waan ta'eef sobuu danda'a. Tole, okay, jara lamaan kun Yesuus hin sobne ati Yesuusitti amaneera jettaami? Waan Yesuus raawwatu hin raawwatta? Eeyyee noon isaaf amanamin hin raawwadha. Hin amanne ittisa?
amanuu fi amantiin garaagari. Sadanuu tokko. Yesuus akka jedhe dhaggeeffadhu namni natti amane jedhe. Yesuusitti amantee amane jedhime. Maanaataa itti fufii dubbisi kaa'uma irratti immoo waan inni. Maasiin dubbisne boqonnaa takka dubbisne marsadii 4-5 si dubbise. Naa tokkitti hima dubbistee ishee irratti nu dhaggeeffadhu sababaaf qabaa. Deebi'ee hiika qabaa. Listen. Okay, dhaggeeffadhu si dubbisa. Kudha lamarraa kaaseetiin ila hanga 14 si dubbisa dhaggeeffadhu. Dhugumaan isinitti hima. Namni anatti amanu waan ani raawwadhu hundumaa hin raawwata. Ani gara abbaa waan handaquuf kana irra kan caalu hin hojjeta jedhe. Tokko dhumatte 12 13 dabala. Abbaan ilma isaatiin ulfina akka isin